نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، عباد الله، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذنا الله وإياكم من النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي الخاطئة بتقوى الله عز وجل ولزوم طاعته، وأحذركم وأحذر نفسي عن عصيان الله سبحانه وتعالى. يقول المولى سبحانه وتعالى: ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. نعم، طوبى لمن بادر عمره القصير فعمر به دار المصير، وتهيأ لحساب الناقد البصير قبل فوات القدر وإعراض النصير. وبلين إسلاما ربي سبحانه وتعالى ونلام ولكل وجهة نمهم تابو قرار قولي ربي سبحانه وتعالى قراءة غرغر قراءة غرغر قبي نمه توكوسا خبكة غرغر كم قوان تيدا كم تجيب ربي سبحانه وتعالى وهو علام الغيوب. إذا بيغا خين خناتو هو الذي يعلم السر وأخفى. إذا وان قوتي في وان ملتو بيغو خنا ربي سبحانه وتعالى نجي مال نجي ولكل وجهة نمني انتنو خرانا قبجي خراي تغرغلو قبجي خراي تغرغلو قبجي خباطل رجل باطل ديبي خاك الرجل خراكا خرا خراسات خراسات خيسابو کرتے ور اسلام غورسو جرا اسی ور مسلم توتا يا امه کرتے نبی محمد يا رجال امته يا ور رب فلته خرا ہے تولا تو جرا خرام باطل کون کرتے ہیں تولا کا بنا میں تولا کا ہے تم نہیں نہ باطل جلا دے مسندگن Hedduminni nama baaxil gartee hordofus hin dagin. Hedduminni nama gartee waan dharaa dubbatee hin tuqaminii Rabbii subhaanahu wa ta'aala isaaf qaba qabees hin dagin. Hin dagamin kana. Karaa isaa irra jira namni. Namu karaa isaa dalagu jira. Waan uumameef dalagu jira. Ilma namaa karaa Rabbii subhaanahu wa ta'aala warra jannataa warra ibiddaa uume. يوني في قرتها قدر خير في الرأي كان يوم جنة اعملوا فكل ميسر لما خلق. كان يا رسول عليه الصلاة والسلام يا أمة خيو يا أمة نبي محمد دبينا كيس جتا كرامتي دلقا ودو قدر خير كان. Silaa'uu Rabbiin murteeyse odoo waan irra hirkannee dhiisaa dubbii tana. Dalagaa namni waan Rabbiin uumeef saniif laaffifama jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ahibbatii fillah. Yoonii fi warra jannataa taate dalagaa warra jannataan laaffifamaaf. Yoonii fi warra ibiddaa taate dalagaa warra ibiddaan laaffifamaaf walciyaadu billah Rabbi irraa nagaa nu haa baasu obboleeyyan Islaamaa. Irraa Rabbi nagaa nu haa baasu. Tanaan laaffifamaa fi dalagaadhaa jaan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kana Rabbii subhaanahu wa ta'aala walikullin wijhatun huwa muwalliihaa. Namni hundinuu karaa itti garagalchinu qaba. Qiblaadha qaba, qiblaa itti deemuu qaba. Ammoo isin muslimtoonni noo jiruu tanaan hin dagamin. Kasarri gartee irra heddumminni warra badii dalaguu kanaan gartee hin dagamin. Fastabiqul khayraat. Fastabiqul khayraat. Aynamaa takuunuu ya'ti bikumullahu jamii'aa. Allahu akbar. Fastabiqul khayraati dalagaa gaggaarii irratti wal dorgoma. Dalagaa gaggaarii irra wal dorgoma. Anaatu kheyrii dalaga, kheyrii tana naaf bu'aa buusa, naatu waan gaggaarii addunyaa tana irratti argamsiisee deema ni jedhu yoo dadhabdellee. Rabbii subhaanahu wa ta'ala sii kadhatu. Waan gaarii takkaa muslimaaf godha. Akkana jaa khayri irra wal dorgoma, ibaada irra wal dorgoma, masgida dhufu irra wal dorgoma, salaata salaatu irra wal dorgoma, sadaqa irratti wal dorgoma. Ahibbati fillah kana kan wal dorgoma. Abaluun waan akkanaa godha, makiinaa akkanaa bite, makiinaa akkasiitiin bitaan kan itti wal dorgomu kanaaf. Abalu mana jaaraan mana akkasiitiin jaaraa miti. Abalu waan akkasii godhaan waan akkasiitiin godhaa miti. Eesh min haadha kanaa miti. Ka Rabbiin nu quba qabu kanaa miti. Fastabiqul khayraat. Aboo gaariirra wal dorgomaa jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuuf jedhu. Wasaari'uu ilaa maghfiratin min Rabbikum. Awwa daddafaa yaa muslimtoota. Gara araarama Rabbii keessanii mee daddafa. Waan araarama Rabbii sii fiduu daddafa. Ma'asiyarraa waan irraa fagaattuu daddafa. Waan khayrii tanatti mee daddafa. Rabbiin akkana nuun jedha Rabbii subhaanahu wa ta'aala. Fastabiqul khayraat. Khayrirra wal dorgoma. Aynamaa takuunuu ya'ati bikumullahu jamii'a. Bakkuma feetanittuu taha. Feetan garaa dachii keessitti taha. Feetan samitti taha. Feetan biyya gartee Eeshiyaa biyya feete addunyaarraa bakka feetattu tahi. Aynamaa takuunu ya'ti bikumullahu jamii'a. Talquu qaba. Bakkuma feetuttu tahi Rabbiin isin kana wali qabee isin fiduuf ta'a dachii mahshara. Dachii qiyaamaa san si dhaabuuf ta'a. Guyyaa akkanaa si dura jira. Namni guyyaan akkanaa dura jiru akkamiin rafaami kanarra khayrii irra wal dorgomaa jira Rabbi subhaanahu wa ta'aala obboleeyyan Islaamaa. Du'a yeroo khayriin itti wal dorgomu nuu carraa qabu nuu fayyaa qabu obboleeyyan nuu fayyaa qabu nuu dandeettii qabu nuu waa harkaa qabu nuu waa godhuu danda'u. Yeroo kana garagee yeroo gartee itti gartee fayyadamnu kana yeroo kana dhufu. ورمضان على أبوابنا بني إسلام رمضان ولا تجري رمضان guyyaa 38 qofa hafe. Sabtii galata kana guuraa fuudha guyyuma 30 hafe. 30n kun baatii gartee shacbaanaati. Kheyriidhaa maal dalagaa jirra? Abbootii teenya mee laata? Waan biraatillee godhuu dadhabu. Rajaba kana keessa bar garaallee fi yayaasanii bar ramadaanaa qophaa'anii bar. Mee kitaabnillee hin diini maaliif akkasi qophaa'amnee laal ibaadaa kanarraa akka shaakalamne jennee akkasi qophaa'anii bar. Haawwan keenya laali warra duraa san waan biraatillee dadhabanii dadhaban mana baraasabatanii akka gartee gaafa soommanaa rabshaan gartee waan ittiin jedhu keessumaa guddoo dhudhufa jedhanii akkas ofirraa tottolfatan. Akka irraa shaakalamne jedhanii ibaadaa tan akkasi godhannu jedhanii hime. Fa'eeyna nahnu nuti ammoo zamana kanatti Rabbi akkana nuu mijjeessu. Mana bareedaa keessa Rabbi nu kaa'e. Bishaan oowwaa fi gartee qabbanaa wal cinaa qabu. Kabanni keenya oowwa kun ajaa'iba. Ka waanni gartee adda addaa ta godhachuu dandeenyu godhachuullee dandeenya. Qophii maal irra jirra Ramadaanaa kanaaf? Furufkaan Ramadaanaa tun nurratti. Yoo atii kun ifi if hin garsiifne addunyaa tanaatu eenyu if si garsiisa biyyittiin biyya Ramadaana beektu. Ramadaana jechuun keessummaa guddoo. Aboo baatiin isin dhufte, keessummaan isin dhufte jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Ni gammadaniif, Ramadaana kana dhufuudhaaf gammadan. Ramadaana kana dhufuudhaaf hawwan. Namni akkasitti qophaa'u niyyaa teenya tolfachaa qophaa'aa jirra. Sha'abaana kanaafuu qophaa'aa jirra. Kan wafaqoo isniina dhufu kana seenuu taa'u kana qophaa'aa jirra. Haa filaamu obboleeyya kiyya. بل الإنسان على نفسه بصيرة. Ilmi namaa ifumaafuu lubbuu isaa irra ragaa ta'uudhaaf gahaadha jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ifiifuu irra ragaadha. Nama biraan laalin, ifuma laal. Shacbaana kana niin soomana hangam takka qaba. Shacbaana jechuun maal akka taate irraa dubba. Du'a obboleeyyan Islaamaa, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan jedhan: بادروا بالأعمال. Aboo daddafa. Ifirratti rafina. Ifirratti rafinaa, daddafa. Gaarii dalaguudhaan daddafa jamba Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Du'a waan jedhan: طوبى لمن بادر عمره القصير. Aboo gaariin taatudha. Gammachuun isaa taatu. Bal'inni isaa tahaa. Fuuldurri isaa ifa. Eenyuuf? Nama umrii isaa gabaabduu tana itti fayyadamee waan gaggaariidhaan dalagate. Nama yeroo isaa gabaabduu tana gartee waan gaariin dabarse jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Akkasumatti ulamaa'in akkana jedha. Umrii isaa gabaabduu tana kan waan gaggaariin dabarfate. Duba ganda gartee salaam. Bakka itti deemuu teenyu ganda salaam kan gartee khayrii tanaan jiraachisa. Kan gartee guyyaa hisaabaa, guyyaa gaafii jajjabduu san if qopheessi. Yaa Rabbii kiyya, siifin soommane, biyya soommana hin beekne soommana barsiise, dachii gartee shurufkaa soommanaa irraa waanitiin jennee biyya sanii barsiise. Ahwaalli ummataa nu fudhachuu qabnu nuti, ahwaalli ummataa gartee nuti ahwaala keenya ummata qabsiisuu danda'u qabna malee, obboleeyyan keenya. Gama shabaabaati shabaabni keenyas, gama manguddootiinis, gama dubraatiinis, dubartootaatiinis, kulliin keenya ahwaala namaa dhaaluu odoo hin taane, ahwaala keenya bareedaa kan Islaamaa kana nama dhaalchisuu danda'uu qabna, obboleeyyan keenya. Barsiisuu qabna. Yoo Islaamni jabaatee namni kun nama jabaadha jedhee si beekan. Yoo tilaafaa taate kana nu asatti asuma idaannaa malee namni waa siin ta'u jiru jechuudha. Doo obboleeyyan Islaamaa, odoonii fi qadarii nama hin fuune khayrii tana daddafuun duba gartee hedduu barbaachiftuudha jechuudha. Ergaa Rabbi salawaatu Rabbihi wa salaamu alayhi kanarraa: بادروا بالأعمال. Aboo gaarii tana dalagutti daddafa. Waa 7 duratti gartee odoo haa 7 isinitti hin dhufne daddafaadhaa jedha. هل تنتظرون إلا فقرا منسيا. Saboo sii Rabbii waa si kennee, fayyaa si kennee kana deemu kun miskiinummaa malee daa'ima miskiinummaa si irraanfachiisu. Tarakkumaa si irraanfachiisu. Nama waa dhabee beeka. Waan miskiinummaa nama goote nama waa dhabee beeka. Miskiinummaa isin irraanfachiiftu malee hitani. أو غنى مطغيا, takkaa'u durummaa isin jalliftu malee hitani. Maal mataata? Maaliif khayritti hin daddafu? Daddafaa jechuudha. Duroomtanii taajirtanii inumaa gartee maallaqa kanaan baxraanu, bakka Rabbiin dhaabbatee siin jechuun dhaabbachuu, bakka Rabbiin irraa fagaadhu siin jedhu gartee bakka san dhiyaachuu, bakka khayrii irraa fagaachuu, maaltu akkana nama dhabamsiisa? Masgiidni irru odoo aruusa jaan hin guutu bakka sanitti baasa. Masgiida immoo gartee bakka khayrii tana nama waa xiqqoo jechuudha. Yoo ni fi bakka taphaa laalte akkasuma. Duni jechuun tanuma لهو ولعب. Istaadiyooma laalii guutu, magaalaa laalii guutu, masgida laalii irru laaladha. Maaltu kana nama dhabamsiisa? Durummaa isin jalliftu jedhe. Qabeenyuma xiqqaa akkana isinirra facaase ta'e isin jalliftu malee hiddani. Maaliif kadda khayrii irratti hin dorgomne jedhe? Maa khayrii irratti hin jajjabaanne jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. أو مرضا مفسدا, takkaa'u dhukkuba gartee qaama isin balleessu. Ha caccabsee manatti si gad. Harka namaa si mudachiisu kana malee hin ta'e. Maalumaaf gartee khayriitti hin jajjabaanne jedhe? Fayya qabdanii dhufa, obboleeyyan Islaam. Aboo Rabbi qadaraa teenya Rabbi nu haa beeksisu, obboleeyyan keenya. Aw haraman mufannida. Takkaa'u dulluu. Isin caccabsitee isin geessu malee. Takkaa'u du'a gartee isin gaggeessitu malee iddanii maaliif khayritti hin daddafne daddafaa khayritti. Aw dajjaala takkaa'u dajjaal malee iddanii. Ka jannataa fi ibidda harkaan deemu yookaan warra qaalii isaa godhe kunoo jannata gartee hulaa jannataatti godhu. Rabbiin mijjeesseefi ummanni karuma kanaa gaarii jee karaa kana dhufu. Warri haqaa immoo kan gartee ibidda kee kanaan nu wajja jee ibidda seena. Ka ibidda seena Rabbiin jannata godhaaf, ka jannata isaa seene ibidda Rabbi godhaaf. Kana malee eegdanii maal taata? Maal eegu jirtan maaliif khayriitti hin daddafne jee Rabbi Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam obboleeyyan kiyya jedhe. Dhaamsa Rasuula keenyaati alayhi salaatu wasalaam. Warra khayrii jajjabaatu Rabbi nu haa godhu. Aw isaa'a. Qiyaamaa mala eegdanii hiyye maaliif khayriitti hin jajjabaanne? Khayrii tana jajjabaadha. Fassaa'atu adhaa wa amar. Qiyaamaa jechuun waan laaftuumi waan fooyyeen. Fassaa'atu adhaa wa amar. Waan akka malee jabaatu, waan akka malee hadhooytu, waan agartee akka malee hamtuuti jedhu. كان الحسن البصري رحمه الله يقول حسن البصري جاني رب رحمتها قولوا في نجانبه عجبت لأقوام أمروا بالذات دوني أجائبا أما أجائب سيدي أمتهم kan Rabbiin sinqeeyfadhaa. Fatazawaduu guyyaan sinqii guyyaa addunyaa amma yeroo taansii amma qabdu kanaa sinqeeyfadhuu kan Rabbiin je'u ka sinqeeyfachuu didee taa'u duraa fi duubni isaanii wali dur dabarees ka ammaanis waluma dura garagalee kan ta'ee qabatu jedhe sinqii tana dhiisee. Waan loonii qabatu walirraa dhiisee kan taa'u kan ummatuma akkana na ajaa'ibsiise. Watazawwaduu fa inna khayra zaadi taqwaa wattaquuni yaa ulil albaab. Aboo sodaadhaa irra caalaa sinqii gartee sodaa Rabbiitii jedha Rabbiin jedhu. Doo obboleeyyan kiyya du'a sinqii akkana sinqeeffachuudha. Yeroo tana Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa qananii nu qananiisuudhaaf Baatii jirtu keessatti yeroo jirtu keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbi nuuf haa irra caalaa baatii Rabbi nu uume baatii gartee kabajaa jee Rabbi nuu kan kana keessa dalagadhaa nuuf jedhe irra caalaa baatii nuu kanne Ramadaana nuu kan Irra caalaa baatii nuu kanne Sha'baana keessa nuu kanne. Irra caalaa waqtii nuu kanne. Irra caalaa halkanii nuu kanne. Irra caalaa guyyaa nuu kanne. Irra caalaa gartee du'a sa'aadaa nuu kanne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kun hundi nu qananiisuudhaan akka itti fayyadamnuuf akka itti dagamnuufi miti obboleeyyan Islaamaa. Haa dammeynu. Khayrii tanaaf haa dammeynu. Rabbii keenyatti haa harka if kenninu obboleeyyan Islaamaa. Mee Sha'baanni dhufuu jira. Sha'baanni kunoo nu dura jira. Wayta jahan ulamaa'iin wayta jahan Rajab shahru ziraa'i. Rajaba jechuun baatii waa facaafatan jira. Rajab kun borumaa fi iftaanii hafu jira. Baatii keessatti firii buufatan jira. Namni ganna ganna facaafata. Ganna facaafatan. Bona ni murata. Kan itti facaafattu yaa. Wa Sha'baan shahru siqaal. Sha'baanni baatii keessatti waan facaafatte kana itti obaafattu. Ooyiruu tee tana itti obaafattu. Akka firii gootuuf, akka bu'aa fidduuf. Wa Ramadaan shahru hasaad. Ammoo Ramadaanni baatii gartee keessatti oomishattu jedha. Ka keessatti haammatu. Kana jedha obboleeyyan Islaamaa. Kana jedha. Rajabni akka kutee kutee kun guyyaa 2 qofaa. Akka nu umriin teenyaas akka nu deemte odoo nuti hin dalagan. Odoo har'a boru guyyaa hanganaa fi baatee hanganaa hafa jedhee kun Ramadaanni nu fuusu bahaa jira. Wa Shacbaanu amaamanaa obboleeyyan keenya fursaa takkaan nu dura jira. Baatii gartee Shacbaana jamtuun nu dura jira. Baatii gartee ilmi namaa irraa dagatuun nu dura jira. Shacbaana kana ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam yasuumu shahar magartee lam yakun nabi sallallahu alayhi wasallam yasuumu shahran akthara min Shacbaan. Baatiin akka Shacbaana irra heddummeessee soomanuma jiru jedhan duba illaa Ramadaana malee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Hedduu 15 ol sooman. Hedduu akthara irra sooman irra hedduu sii sooman. فإنه كان يصوم شعبان كله صحابة سنة هندما ساسومنا وكان يقول. Ammoo ni jaa khuduu min al-amali maa tutiiquuna, dalaga irraa wama dandeeysan dalagaa, wama dandeeysan soomanaa lallee jaa, akkana jaa jaa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. فإن الله لا يمل حتى تمل، Rabbiin sawaaba isinii kennuu hin dhiisu, hin ifatu, hin dadhabu hanga isinii fi hifattanii biraa dhiiftan. Wama dandeeysan dalagaadhaa jedha. Duuba obboleeyyan kiyya, hanga dandeenyutti duba gartee baatii Shacbaanaa kana soomanuun haa nurra jiraatu. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam baatirraa gartee baatii guutee soomanu nagarree jedhan, duba Shacbaana malee, duba gartee Ramadaana malee. Ramadaana kanatti inumaa itti maxxansee jechuudha malee, itti maxxansee jechuudha malee. Irra caala soommanee jechuudha malee, guutuu soommanee jechuudhaasi. Lugaa Arabaatti irra caala soommanee gujan, guutuu soommanee wayita jan, yeroo du'aa irra caalaa soommanee guutuu jechuun numa danda'ama jechuudha. Irra guutuu kurii guutuu irra guutuu irra caalaa si yoo soommanee hundaa soommanee hojjan jechuudha. Yoo mana kana hunda dalaydee hanga sijaayaa takkaa fi wayii malee lakkifte, mana kana guutuu fixadhuma jedhu ture, hangi kun waa laaftuudha jettee fayyaddaa. Lugaa Oromoo keessatti waan akkasii jira jechuudha. Duba ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam duba gartee baatiin inni guuttatee soomanu akkaan soomanu hin jiru jedhuma isa kana malee. Duba obboleeyyan kiyya, hikmaan Shacbaana kan akkaan malee soomanuuf ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam huwa ta'diimu li Ramadaan, Ramadaan kana guddisuufi jedha. Akka Imaamu Tirmiziin odeeyse hadiisa Anas irraa, annahu su'ila sallallahu alayhi wasallam ayyu sawmi afdal. Duba ni gaafatame ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam, soomana irraa kamtuu caala jennaan, faqaala Shacbaan, Shacbaana je, ta'diiman li Ramadaan, Ramadaan kana guddisuudhaaf jedhan jedhe. وقيل كان يصومه لأنه شهر نجا من ملي نقول باتي جتنا يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، باتي الملما أكا مفرا مبكاية برقدي هاي دقتين، باتي دقتين تذكرني رجب رجب نقول باتي ربي كبجخيسا. رمضان نمني رمضان كان كيركم ملا شعبان كان الرمضان، نمني كمتي باتي شعبان كان وتبقى تقوى قبل سر باتي baatii ilmi namaa irraa dagatee jiruya Rajabii fi Ramadaana jidduu jira. وهو شهر ترفع فيه الأعمال، الله أكبر، baatii dalagaan kheyrii keessatti ol baatu إلى رب العالمين، gara رب العالمين ol baatu. Quba qabaadhu, isiniinuma kana sirra seenu deemu, gara رب العالمين ol baatu. فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم، nin jaaladha jee, dalagaan tiyya akka ol baatuun jaaladha, anaa soomana qabu ol ka ol baatuun gaafi jaaladha jedhe. Obboleeyyan kiyya, ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam baatii sha'a Rajab tanarraa gaafate, yoo soomanne yoo kam jennaan, أين أنتم من شعبان، Shacbaan irraa mee isin jirtan jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Saniif obboleeyyan kiyya, Rabbiin baatiin keessatti nama araaramu, baatiin akka malee jajjabduudha si dura dhufu jirti. Shacbaanni kunis waan hin dandee, waan bareedaa, waan guddaa qaba, banafiita guddaa isin eegama. Nama kheyrii irratti daddaburraa ta'e, warra kheyrii tanarraa oomishaturraa ta'e, baatii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka gartee irraa sinqeeffatu nuu godhe kana irraa sinqeeffatu. Duba gartee waan barbaadde hunda ni argattaa jedhu. Duba gartee baatiin tun baatii akka malee jabduuti. Yoo keessa soommadde soommanni isaatis guddaati. Ibtidaa بالنبي صلى الله عليه وسلم، نبي Rabbiitti hidhatuudhaaf. Duba gartee baatii tana namni Rabbiin laaffise guyyaa Isniin irraa eegallee haa soommannu jedhu. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الإسلام والإيمان، وبليكي دو باتي أكبر يجال باتي رمضان آدس نفاجرت، baatiin ayoo hongaayes. Hongaa jechuun nama kheyrii Ramadaanii irra seenee kheyrii isaa kana dhabe kan jedhan Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Milkaawaa kan jedhamus nama gartee Ramadaanni irra seenee milkaa'ee kheyrii dalagachuudhaan jira. Ammoo qabsoon Ramadaana keessa ni milkaawaa. Ramadaana kana gartee abadan nan dabru. Ramadaana kana abadan waan kheyriitiin dabarsa, qaraatiidhaan ni dabarsa, waan kheyriitiin ni dabarsa yoo jettee har'a murteeffate murtiin ka ittiif leenjiftee guyyaan gartee san odoo sitti hin dhufne ittiif leenjiftus baatii Shacbaanaa tana si dura jiraa turte. Namni leenjii odoo fudhadhu dirree lolaan seen obba dirree qabsoo seen odoo leenjii fudhadhu bakka hin taane dhaamta jechuudha. Bakki leenjii irraa fudhannu Shacbaana kana dura obboleeyyan Islaamaa. Saniif leenjii fudhadha. Ramadaana kana guddisuudhaaf ija Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam baatii namni irraa dagatu ija soommana kanallee barsiisuudhaaf ija akka gaafa guyyaatti Ramadaanaa hin lallaafan akka ibaadattiis jajjabaa kanaaf Rabbi sii godha. Carraa Rabbii bareeda sii qaba. Carraa kee kana fayyadamu obboleessa kiyya, obboleettii kiyya. ألا صلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سلمنا مع السالمين ونجنا مع الناجين ولا تهلكنا مع القوم الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك التقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك اللهم من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين المهديين غير الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين ودمر اللهم يا ربنا أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أعلى وأجل والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.